Ya ada. Abu akamisin. Abali ma. Assalamualaikum. Salam warahmatullah. Akamisi fayyamiti. Fayya guri tarin kam. Assalamualaikum aliyaki. Salam tullah. Torach mana dunga tamiti. Mana boy si mana makan dirtar. Aku injiru be. Dirku bamo. Amana dukuban fayya Allah gawa. te kam. Mante gala galu aluna ragarda. Fayya guri tarin kam tasare pun tahu yang ada apa deh. Akkana masu dukku tata. Yo tokkonan dukuban. Wan misalin du fi madame dukku ki mar rafeta ni tisani fayya istani. Bagan na fayya jara Yarsima dukuban. dubinu tin kajel sinabo. Ammu wani rumne fi. Mucakanati intalisati waldaf. Ayye. Hojja wala mana gabar bada. Dubbi fitate. Me karne tabba dabo. Ayye ba. Mungkin nan dubbatin. Ayye. Kulkulum fekka ka jarsa. Ammu wani jira. Ayye. Intala isa jisadi walin jiran. Ayye. Aram sibir jirtiyadan. Waan kanaaf gadhumne. Kulkullum barbaanna. Ayye. Mucakanata mentalisa barbaad dhufe. Najani barbaade garum barbaas achuma man kanina garum ni barbaade. Fulan intali jirt barbaadan malee bakkisin hin jirra kan barbaanni siyaaf. Ayye. Tanaaf dhumne oom. Akkana. Barbaata maan jecha qabaa tanaan dhufta. Muca isirra dhageennaniti. Ayye. Mee gurbaa waan jetti jedhe. Maarree wannan isin dubbiseefi. Ayye. Intaltiyyaan akkana mana wal dhabne. Waanuma ijoollee iskuulaa daftara uffata kanneen irraa wal dhabne. Jennaan akkana gabbilbiltee jaarsa kana gayyaamte. Gad dhufee. Ayye. Gaafas akkuma nama nu araarsuu dubbatee. Naanillee akkan ta'e jedhee. Ayye. Isiillee yaamee gorsee. Na yaamee na gorsee intaltanatu sin araarsa akkasiiniti. Dubbiin akka kennadhaa jedhee hayyee jedhee an dubbii itti kennadhe. Ati deemnaan jedhee. Jaarsa kana roobba. Geeg mee isirra dhageenna. Siddeebine eegayyee. Lafaata akkana ta'u wayyu. Gaddeebee isii yaamee waan inni isin jedhen beeku. Ayyee. Waan takkallee hin dhageenye waan biraa gorse. Akkanaan dubbate isii achi dhiiqa. Waa gorsee intala fudhatee narraa bahe. Ayyee. Gaafa intala fudhatee narraa bahe ani gannatti hin deebine jaarsi kun. Ayyee. Eegiji sadii taksitti hin deebine. Takkanatti hin deebine. Jisadii guyyaa lama. Bada mani kita kanatti dhoowwin arna ta'u. Ji'a sadii gaafa deemuuni natu gadi hin deeba jedhe. Ayyee. Gorsee gadi hin deeba jedhe. Ayyee. Hin eege torbaan illee dhufuu dide. Ji'a illee dhufuu dide. Ji'a lama illee dhufuu dide. Ji'a lama ji'a sadii seenuuf miinshoo irra dhufee balbala dhadha'ee gaafadhe. Yoo an akkana balbala dhadha'u intallummaan tiyya fiiddee gannat dhufte. Gannat dhuftee yennaaniini jaarsi yoo jedhee gaafannaani akaakuu waan jedhe akaakuu mana hin jiru jedhiini na jedhe naan jette. Intala siin jedha. Ayyee. Akaakuu waan jedhe akaakuu mana hin jiru jedhiini naan jedhe naan jedhe. Hojjaasa inni mana jira? Manum jiraami. Ees dhaqa mana. Ayyee. Ani hin argine garuu akkas jedhe naan jette. Ayyee. Mani kee keessatti fulaan jiru beekaa ta'e. Intal maal jettaa jennaanini rifatte isiin hin leemtu. Rifattee waan naan jette akaakuu mana hin jiru naan jette deebitee. Allah intalli kun akkam afaan lam dubbatte. Jaarsummaan mana jiraami isuma akkanatti dubbatee jennaan harkaa baatee mi dubbiin tun jedhee waan naa gootu akkisiin jedhe jaarrolee gabbaafadhee deema. Na eegsiin jedhee jaarrolee fudhadhee natu dhufa jedhee ni biraa deeme. Akkasii nam fudhatee erga gadu. siyaasii gadi hin deebine isin yaamadhee haanaa argitaniif intaltii anaa haa galchitaniif gad dhufe akkana isinit dhufe ho'a. Sodda waan kan dhageetta. Amma jaarsi kun kan intalli tun fuula isaa G3 ta'etti. Ka nattu gorsa sit deebisee ittiin deebisin. Akkas. Qulqullumtuu jirti yarba. Isarraa dhageennaani. Mee haa dhageennu sirrare. Hayya abbaalee hakke. Adi kona tuqii lafaata akkana ta'u wallee harkaallee natti gaggamina. Dubbiin si jirti dubbiin inni haasa'e. Dubbiin jirti. Dhugaadha dubbiin inni haasa'e. Beektan lafaan na ta'u sila bisaan dhuguu fedhaalee warri ijoollee hojii tarra keessa hin jirre talaallee dhibuun fedhu. Dubbiin tuni Hayya. hin jirta siin hagam. Lam. Duuba Hayya. gurbaan kun akka hin jiru. Gurbaan kun tasaa maa keessatti yaayuu yaaddeesse. In dhaana wamatti lakkisu maan tolchan tasaa jadhibi. Abbaan naan quba. Si galte?
Ato gaafatani gurbaan kun wam tokko hin jedhu. Wam tokko dubbii afaan baafatee jira akka amma qajeelfatee isaan argaa dubbat kan hin jirtu. Itti dhaanu fedha na dhaanu fedha maan ta'u fedha akka wal nuti waliin nu tocha ana fuutuu irreen qabu jilbii waa tanaan jiru maalirraa darbeen ajjeesa. Biraa gabbaa'ee intala fuudhee intalaan dhufe. Sigalte amma jisadi taa'ee jilam taa'ee ka jisadi obba'u jiru jilam obba'u jiru amma ta qabate akka ana gartee riba kaasanii kai intaltatte barbaadee dhaniini takki masruun waan isin kee jirin beeku. Simuun hin barbaadu fulaan quba dhin beeka takka naggatiin dhumu maan barbaadan mata maa dhufe harma kan natti maa wanni inni natti na lakka dubbiin hin jirtu harma kan. Duuban kana tana isar sii kenne moo abbas sii kenne akkamitti? Dhaqee anummaan achi gafuudhe na fudhate. Ammiyaa fudhatte intal. Intala gaafa durii isin araarsa jedhee fuudhe malee yoon fudhate. Abbaali maduubi. Iyya kiiti. Waanati akkite jiru. Si jaarsi. Qulqulluun barbaadu moo? Sila nam wal dhabe wal taraarsa. Taatee itti tatarmeessoo ta'an. Wal taraarsayyuu. Yoo akkana ati kagartee intal fudhattee manuuf man kee heewwat. Wanni sun jisadi jirtu. Namni odhadhabeellee bitta jaarsi bira yaammata. Adonuu kan anu minii jirani tan ta'e. Takkana yaam. Waan kana qubiin qabam. Garta. Duub fulatana guddoo laal. Fulatan guddoo laal. Ammallee nu guldeebisiin jedhu. Kanaafuyyuu fulaantu makkoosa. Fudhadhu makkoosa sana. Gurbaan intal hin laalu. Intala gaafa isiin man jirtu haalatti akkan jirtan intal midhaasee guddisee naani yoon barbaad deema. Suulla koonnatti manini. Intal tarmuu jirti. Gayyaam yoo sirra dhageenya isiillee. Gayyaam sirra dhageenya. Situ deemuu feene isiin harma katteetti yaa feet argatte isiin dide amma irreen naggamtan hayyee farheeyaa. Koota abbootii. Maqaalee yaayyuutti naa baafatu. Eegati. Akkanam akka isaa akkan. Beeta ijoolluma kee jiran beeku. Ijoollee taate sila wamaayyuun fuudhu sila ijoollee taate. Abbootii achi teeffaddeeti. Achi teeffadde. Achi teeffadde. Waan mucaan maan bada? Maan? Isuma of gaggabsa. Nam duuba si duraa gaggab gurbaa arratu kaqaraat koota abbootii harab taa'e. Kooti harbam taate. Nam duuba si duraa gaggab. Kaduweellee na daddiin qabu. Namicha fajjum yaa. Gurbaa. Ammuuf tocha suma. Baba. Maan taate? Ol kayyoolee. Afarfadha akka dasa kaafadha isaanii dhufeeni. Maal? Agoomeeyyaa. Maangoom. Abbaalimma. Lammeessolee adda deebee gaggaba suma ol fudhadha ammallee. Abbaalimma. Gurba hawwayii dhibi. Waan dhiba kan nullee argumaa jiru. Waan kana beekaa fi akkan ta'u jira jaarsi kun. Wanni an taphaa. Kana beeka. Akkana. Abbaaliyaa kee. Kun hojii ofii kana beeka. Abbaaliyaa kee. Amma wanti tun akka shari'aa islaanaatti dilii guddoodha. Intala dhiirsa qabdu. Ta abbaan isiin isaa godheeru. Ati amma waan kana godhuun dilii guddoodha akka karaa rabbii irratti illee. Kanaaf amma makoo isaan qabdati. So kun ka'eenyuuti. Garaachi. Beetta yeegii fuula rabbi geette. Ani isa sobuu danda'a malee waaqa sobuu danda'a. Rabbo sobuu danda'a. Dhugaa saniitti. Ammoo dhugaan tuni afaan kiyyiirra hin baatu. Kan ufee juttu tana sila. Intalti haimatuuti afaan hin qabdi. Intala jaarsa akkas dubbachuu jira. Irraa dhageenyaati maal jedhu? Ani. Wanni ani galuu didee fi eeyyarma kan dhufe akaakuun akilmaan isaa na akka. Ogo lufuraad warri waan asas hin dhaga'u jiru. Waan fayu akaakuni aksunuu naafi. Simu yaa'ila deemti. Ammoo inni bika dimisima akka simu naannoo moja simu sila qabdeelle wallaa haafuu garin beeka akka dutuun gabbistana gadi dhibu. Ani garaachi kallee guyyaa naafini wal dhabne aggaraaca buyyuun beeku harumaa agga dhufe naannoo furumaa targe. Akaakulee nani akaakuwaniin yaayuu garaacha argadhe garaachi qabaa namni yaa hojii deemuu jiraan jedhee naannoo akkasi waa yeroo taa'e. Teeffadhe olaan akaakuu guyyaati ani stress dhibee hin qabu akaakuun ki taak akka akaakuutii malee
takka kawaati yaalleen xun. Intaan ittiin. Daan kun hin kaa'e. Bedi qoolle hin qabne arma kan taayam garaachuun kaakaafue. Eshimaayuun qabuuf yoo hawwi yaa hojjaa hawwi yoo eshimaa hin qabne kula yoo animaa. Badimmaati Ani malee. ittiin deebi'u. duubamma dubbiin tun sila diqoo Amma lagoota mana keessa daa. wanni ni naafa fakkaati Akkas. akkan abba wanni ni naafa fakkaati si Akkas. qabadha bitta wanni ni naafa fakkaati maaliifuyyo mucaanii jaarsa haahuu isa shakki garta in shakka malee wanni inni argee yookaan gartee jedhin jirtu Injirtu. tanaafuyyuu Akkas. dubbiin obbaam Haa baasnu. dubbii gorsaan obbaam Akkas. jaarsi beetta qorsedhani Akkas. daawwa Akkas. gorsaan obbaam tanaafuyyuu Ayya. abbaalimma nu guldeebi Akkas. Anqara sanii jedhu waan taatayya fudhadhe. ayyee Waan tayyaa fudhadhe. Si galtee tarabbi dhumnaan. gurbaa amma wanti jiraataan Akkas. man kan kee si jabeeffata Dhuga. war kan kee si jabeeffata Dhuga. ilmaan tante si jabeeffata Dhuga. intaltaan si harkaanitti buutin argin yoo dhibii jiraate akaakuun isii kan dhaxxe itti himachuu dandeetta anjaarsi ardaa kan dhuftee na dubbisuu dandeetta tanaafuyyuu dhibii jiraatee naan jaarsi dubbis malee dubbi akka nama roo dhibisir garkeetiin dhagayin Ayyee. dhageette Yaa fudhadhu. Intala. Ati gurbaa kana arrabaan ittiin gaminat amma booda. Gurbaan illee waan jiru yayyuu fudhate. Akaakoon illee abbaaliyaa keen illee waan jiru yayyuu fudhate. Ati gurbaa kana amma booda arrabaan ittiin gamin. Waan jiru gaa dhiifama gaafachuu qaba. Akkam jettan? amma Ayyee. aadanii haradansaa waliin bulan Akkas. haradansaa waliin ta'an Akkas. akki waaqi fedhulleen akkas Eh. tanaafuyyuu haradansaa waliin ta'a Akkas. waliin jaara Akkas. waliin gammada Akkas jedha. am gurbaanii hajaarsadheetu si hariyya wataate jaarsanisatteedhu jechuu dandeenna Hin dandeenye. mucaan hajaarsadheetu ha ijaarsadheetu gurbaa Kai dhiifama Abbo gaafachuu. dhiifama naa godha. Ayyaa si biraa sii deeme bee. Ayyee. Intalaallee fudhadhe. Anqara waan tokko hin qabu si'umaa eeguu jira haga intaltan jaalatu dhufte fudhattu kaan eeguu jira. Ati hin fudhanne har'a ammayyaa dhufte. Jii sadi ka sheriyaan itti kaanii qar hin genne. Deeffachuu dandeetta. Ittaatee fudhadhin talatillee dhibi jiru waan si gargaaru fulaat jirtu tan si gargaara. Gurbaa deebii waliin akka durii qubadha inshaalla. Isanillee ni midhaasitanii. Haa dhuftanii. Haa masla buuftan. Nam masla eebuus rabbiillee tawaaba kennaafi. Tawaaba rabbi suyya fudhatanii kanam waltiin dhufu. Rabbiillee waan tasaa kennaafi. Akka na duubi inshaalla iyyee galatooma. Intaltii gurbaalleen ka fudhatee waan isii guurratee ka deemtuutiini. Galadhuuni. Amma dandeettee fudhatta amma ta'eeti. Galangalat. mee waliin deemaa wee Dhibiin jiru ayyaa meeqii amma. Ayyee. abbaalimma Ayyeree fuula bitta waan dhugan isaaniitti hin kennine xiqqoo dallasuu qaba. bita taasirratti hin beeku waan Bitta xiqqoo haari xiqqoo namichi gettii kaallee gawachi maani xiqqoo bisaniitti yaamini beetta dallasuu akka harkeessa sanadha. sadii beektaa fadhatamu Kata saka daga safuudha iyyuu. Akkana inshallah. Yada. Abbo akkamisin? abbaalimma salaamu alaikum Salaam warahmatullah. akkamisi fayyaa miti Fayyaa gurri tarreen kam? salaamu alaikum baaliyaaki Salaam tola. Toraachi maanna dhungataa miti. maan abbo isi maan abba makan jirtar Akko hin jiru bee. Dirqubamo Amaan aan dhukkubaan fayyaa qaba. allaatti akkam Maanta kala kallu haaluun irraa garta. Fayyaa gurri tarreen qabda saaree fuutee waa nyaadha baafadhee. Akka nama si dhukkubuu taata. Yoo om tokko nan dhukkuba. Waan misaniin dhufe madhame dhukkuu kimaa rafetanii ni tiisanii fayyisatanii. Waa kana fayyisoo jaala jaarsima dhukkubanii. dubbinitti hin qajeelchin abbo amma wanni nu dhumneefi
mucaa kanatti intali isaati wal dhabe. Ayyee hojjeta wal dhabe mana gabbar baadda. dubbii fixadhe. Mee qarna sabbaafata abbo. Ayyee abbaa. Bulkeen nan dubbatin. Ayyee. Qulqulluun fekka fakkaa jaarsa. Amma wanni jira. Ayyee. Intala isa jisadi waliin hin jiran. Ayyee. Harm sibiir jirti jedhan. Waan kanaaf gadhumne. Qulqulluun barbaanna. Ayyee. Mucaa kanatti intali isaa barbaad dhufe. Najaanni barbaadde gaaruun barbaasu achuma man kenninaan gaaruun inni barbaadu. Fuula intali jirti barbaadan malee bakki isiin hin jirre kan barbaanni si yaab. Ayyee. Tanaaf dhumne hoom. Akkana. Barbaadda maan jecha qabaa qaatan naannoo dhuftan. Mucaa isirra dhageennaniti. Ayyee. Mee gurbaa waan jetti jedhe. Maarree wannan isin dubbiseefi. Ayyee. Intaltiyyaan akkana mana wal dhabne. Waanuma ijoollee iskuulaa daftara uffata kanneen irraa wal dhabne. Jennaan akkana gabbilbiltee jaarsa kana gayyaamte. Gad dhufee. Ayyee. Gaafas akkuma nama nu araarsuu dubbatee. Naanillee akkan ta'e jedhee. Ayyee. Isiillee yaamee gorsee. Na yaamee na gorsee intaltanatu sin araarsa akkasiiniti. Dubbiin akka kennadhaa jedhee hayyee jedhee dubbii itti kennadhe. Ati deemnaan jedhee. Jaarsa kana roogga. Geeg mee isirra dhageenna. Si deebine ayyee. Lafaata akkana ta'u wayyu. Gaddeebee isii yaamee waan inni isin jedhen beeku. Ayyee. Waan takkallee dhageenye waan biraa gorse. Akkanaan dubbate isii achitti hiika. Waa gorsee intala fudhatee narraa bahe. Ayyee. Dhagaafa intala fudhatee narraa bahe ani gannatti hin deebine jaarsi kun. Ayyee. Eegiji sadii taksitti hin deebine. Takkanatti hin deebine. Jisadii guyyaa lama. Bada maniki takkanatti dhoowwin arna ta'u. Ji'a sadii gaafa deemuuni natu gadi hin deeba jedhe. Ayyee. Gorsee gadi hin deeba jedhe. Ayyee. Hin eege torbaan illee dhufuu dide. Ji'a illee dhufuu dide. Ji'a lama illee dhufuu dide. Ji'a lama ji'a sadii seenuuf miinshoo irra dhufee balbala dhadha'ee gaafadha. Yoo an akkana balbala dhadha'u intallummaan tiyya fiiddee gannat dhufte. Gannat dhuftee yennaaniini jaarsi yoo jedhee gaafannaani akaakuu waan jedhe akaakuun mana hin jiru jedhiini na jedhe naan jette. Intala siin jedha. Ayyee. Akaakuu waan jedhe akaakuun mana hin jiru jedhiini naan jedhe naan jedhe. Hojjaasa inni mana jira. Manum jiraami. Ees dhaqa mana. Ayyee. Ani hin argine garuu. Akkas jedhe naan jette. Ayyee. Mana kee keessatti fulaan jiru beekata. Intal maal jettaa jennaanini rifatte isin illee amma. Rifatte waan naan jette akaakuun mana hin jiru naan jette deebitee. Allah intalli kun akkam afaan lam dubbatte. Jaarsummaan mana jiraami isuma akkanatti dubbatee jennaan harkaa baatee mi dubbiin tun jedhee waan naa gootu akkisiin jedhe jaarollee gabbaafadhee deema. Na eegsiin jedhee jaarollee fudhadhee natu dhufa jedhee ni biraa deeme. Akkasii nam fudhatee erga gadhu. siyaasii gad hin deebine isin yaamadhee haanaa argitaniif intaltii anaa haa galchitaniif gad dhufe akkana isinit dhufe ho'a. Soddawaan kan dhageetta. Amma jaarsi kun kan intalli tun fuula isaa G3 ta'etti. Ka nattu gorsa sit deebisee ittiin deebisin. Akkas. Qulqullumtuu jirti yarba. Isarraa dhageennaani. Mee haa dhageennu sirrare. Hayyee abbaalee hakke. Adi qonna tuqin lafaata akkana ta'u wallee harkaallee natti gaggamina. Dubbiin si jirti dubbiin inni haasa'etun. Dubbiin jirti. Dhugaadha dubbiin inni haasa'etun. Beektan lafaan na ta'u sila bisaan dhuguu fedhaalee warri ijoollee hojii tarra keessa hin jirre talaallee dhibuun fedhu. Dubbiin tuni Hayyee. hin jirta siin hagam. Lama. Duuba Hayyee. gurbaan kun akka hin jiru. Gurbaan kun tasaa maa keessatti yaayyuu yaaddeesse. In dhaana wamaatti lakkisu maan tolchan tasaa jadhibi. Abbaan naan quga. Sii galtee? Ato gaafatan gurbaan kun wam tokko hin jedhu. Wam tokko dubbii afaan baafatee jira akka amma qajeelfatee isaan argaa dubbat kan hin jirtu. Intal dhaanu fedha. Na dhaanu fedha. Maan ta'uu fedha. Akka wal nu tocha. Ana fuutuu irra hin qabu. Jilbii waa tanaan jiru. Maalirraa darbeen ajjeesa. Biraa gabbaa'ee intal fuudhee intalaan dhufe. Sii galtee? Amma jisadi taa'ee jilam taa'ee ka jisadi obba'u jiru jilam obba'u jiru amma ta qabate akka waan agartee riba kaasanii kai intaltatte barbaadee dhaniini takki masruum waan isiin kee jirin beeku. Simuun hin barbaadu. Fulaan quba dhin beeka takka naggatiin dhumu. Maan barbaadan mata maan dhufe arma kan natti himu. Maan wanni inni natti himu.
لا كتبين إنجيل ترى ما كان دوبا كالتنا يسرسي كنا مو أبسي كنا كمي أكان ما نتشغفود نفوراتي أم يفرط انت لقى فدوري سنة رارسة كده فود ما ليه يوم فرد إيه أبالي مدوبي إيه أكيد وانا تياكي تجر سيجارسي كلهم بربادمو سلا نم والدابي والترارس تاسي تتدرمي صوتا والترارس يو أكانا أتكاغرتي انت الفرطة منو كمان كي هيوات أم ونسو نجيسا دي جرت نمي ورد دابي اللي بيتجارس برايا أمتا أدو نوخان أنو مني جيراني تنتيت takkana yaam waan kana qubin qabam garta duub fulatana guddolaan fulatan guddolaan ammallee nu guldeebisiin jedh kanaafuyyu fulantu makkoosa fudhadhu makkoosa tan gurbaan intal ilaalu intal gaafisee man jirtu haalatti akkan jirtan intal midhaasee guddisee naani yoon barbaad deema sulla koonnatti manini intal tarmuu jirti gayyaam yoo sirra dhageenna isiillee gayyaam isirra dhageenna situ deemuu feene siin arbakkateetti yaa feet argatte siin dide amma irra naggamtan hayyee farheya koota bodi maqaalee yaayuutti naa baafat eegati akkanam akka isaa kan beeta ijoolluma kee jiran beeku ijoollee taate sila wamaayyuun fuudhu sila ijoollee taate abbotii achi teeffaddeet achi teeffadde achi teeffadde waan mucaan maan bada maan isuma of gaggabsa nam duuba si duraa gaggab gurbaa arratu kaqaraat koota abbootii harab taa'e kooti harbum taate nam duuba si duraa gaggab kaduweellee naddatti hin qabu nami cufachu miyaa ammuuf tochasuma baba maal ol kayyoli afarfadha akka dasa kaafadha isaanii dhufeeni maal agoomeyyam maangoom abbaalimma lammeessolee addee deebee gaggaba isuma ol fudhadha ammallee abbaalimma gurba hawwayii dhib waan dhiba kan nullee argumaa jir waan kana beekaafi akkan ta'u jira jaarsi kun wanni an tabaan kana beeka akkana abbaaliyaake kun hojii ofii kana beeka abbaaliyaake amma wanti tun akka shari'aa islaanaatti dilii guddoodha intala dhiirsa qabdu ta abbaan isiini kaa isaa godheeru ati amma waan kana godhuun dilii guddoodha akka karaa rabbii irratti illee kanaaf amma makoo isaan qabdati so kun ka'eenyuuti garaachi beetta yeegii fula rabbi geette anisa sobuu danda'a malee waaqa sobuu danda'a rabbo sobuu danda'a dhugaa saniitti ammoo dhugaan tuni afaan kiyyirran baatu kan ufeetutu tana sila intalti kaa'imatuuti afaan hin qabdi intala jaarsa akkas dubbachuu jira irraa dhageenyaati maal jedhu ani wanni ani galuu didee fi eeyyarma kan dhufe akaakuun akilmaan isaa na qaba Ogo Fred warri waan asas hin dhaga'u jiru. Fayu akuni aksuniyo nafi. Simu ya ila denti. Amo ini kita dimusima kasimu nando. Moja simu sila kabdele wala hahu garin beka. Akka betinga bisana kadindi. Ani garaj kalle guya nafini wal amne aggaraj abuyum beku. Rumaga dufenano. Ufuru matarki. Hakulle nani na hakuanin yayu gara targade gara aba amni yawo jiya demu jiran jedhe nano wakati sawa yare tai hefat olan ka hawu yati anin stress dibyo ikabu akahun ki tak akka hahuti male takakawati yalen tun Tani tim. Ya kuning kai. Bedi koleng arma kan tayam gara chun ka hawe. Shima yung kabufiyo hawe ya oja hawe yo shima kamne kula yo anima. Badimmat Ani tinde biu. Dubamma. Dubbiin tun sila diko. Amma la goota man keessa daa. Wanni ni naafa fakkaat. Akkas. Akkana abba wanni ni naafa fakkaat. Si qabadha bita. Wanni ni naafa fakkaat. Maaliif uyyo? Mucaanii jaarsa haahuu isa shakki. Garta? In shakka malee wanni inni argee yookaan gartee
jedhin jirtu injirtu tanaafuyyuu akkas dubbiin obbaan haa baasnu dubbii gorsaan obbaan akkas jaarsi beetta qorsedhani akkas daawwa akkas gorsaan obbaan tanaafuyyuu ayya abbaalimma nu guldeebi akkas Ankara sanii jedhu waan taatayya fudhadhe. ayyee Waan tayya fudhadhe. Si galtee tarabbi dhumnaan. gurbaa amma wanti jiraataan akkas man kan kee si jabeeffata dhuga war kan kee si jabeeffata dhuga ilmaan tante si jabeeffata dhuga intaltaan si harkaanitti buutin argin yoo dhibii jiraate akaakuun isii kan dhaxxa itti himachuu dandeetta anjaarsi ardaa kan dhuftee na dubbisuu dandeetta tanaafuyyuu dhibii jiraatee ennaan jaarsi dubbis malee dubbi akka nama roo dhibisir gar keetiin dhagayin ayyee dhageette yaa fudhadhu intala ati gurbaa kana arrabaan ittiin gaminat amma booda gurbaan illee waan jiru yayyuu fudhate akaakoon illee abbaaliyaa keen illee waan jiru yayyuu fudhate ati gurbaa kana amma booda arrabaan ittiin gamin waan jiru gaa dhiifama gaafachuu qaba akkam jettan amma ayyee aadanii haradansaa waliin bulan akkas haradansaa waliin ta'an akkas akki waaqi fedhulleen akkas tanaafuyyuu haradansaa waliin ta'a akkas waliin jaara waliin gammada akkas jedha am gurbaanii hajaarsadheetu si hariyyawa taate jaarsanisatteetu jechuu dandeenna hin dandeen mucaan hajaarsadheetu ha ijaarsadheetu gurbaa kai dhiifama Abbo dhiifama naa godha. Ayyaa si biraa sii deeme bee. Ayyee. Intalaallee fudhadhe. Anqaraa waan tokko hin qabu si'umaa eeguu jira haga intaltan jaalatu dhufte fudhattu kaan eeguu jira. Atu hin fudhanne har'a ammayyaa dhufte. Jii sadi ka sheriyaan itti kaanii qar hin genne. Deeffachuu dandeetta. Ittaatee fudhadhin talatillee dhibi jiru waan si gargaaru fulaatu jirtu tan si gargaara. Gurbaa deebii waliin akka durii qubadha inshallah. Isanillee ni midhaasitanii haa dhuftanii haa masla buuftan nam masla buus rabbiillee tawaaba kennaafi tawaaba rabbi suyya fudhatanii kanam waltiin dhufu rabbiillee waan tasaa kennaafi akka na duubi inshallah yee galatooma intaltii gurbaalleen ka fudhatee waan isii guurrattee ka deemtuutiini. Galadhuuni. Amma dandeettee fudhatta amma ta'eeti. Mee waliin deemaa ween. Dhibiin jiru ayyaa meeqii amma. Ayyee. Abbaalimma. Ayyeree fuula bita waan dhugan isaaniitti hin kennine xiqqoo dallansu qaba. Bita taasirratti hin beeku waan. Bita xiqqoo haari xiqqoo namichi gettii kaallee gawachi maani xiqqoo bisaniitti yaamini beeta dallansu akka harkeessa sanadhaan. Adii beektaa fadhatamu. Kata saka daga sabuda yu. Kala inshallah. Ya ada. Sena. Abbo akkamisin? Abbaalimma. Salaamu alaikum. Salaam warahmatullah. Akkamisi fayyaa miti? Fayyaa gurri tarreen kam? Salaamu alaikum baaliyaatti. Salaam tola. Baraachi maanna dhungataa miti. Maan abbo isi? Maan abba? Makan jirtar? Akko hin jiru bee. Dirukubamo? Amanaan dhukkubaan fayyaa qaba. Allaatti akkam? Maanta haaluu narraa agarta. Fayyaa gurri tarreen qabda saariyaa fuutaa waa nyaadha baafadhee. akka nama si dhukkubuu taata. Yoo tokko nan dhukkuba. Waan misaniin dhufi madhame dhukkuu kimaa irra feetanii ni tiisanii fayyisatanii waa kan na fayyisaa jaala Jaarsima dubbinitti hin qajeelchin abbo. Amma wanni nu dhumnee fi mucaa kanatti intali isaatiin wal dhabe. Ayyee hojjeta malee wal dhabe mana gabbar baadda. Dubbii fitatte. Mee qarnee xabbaafata abbo. Ayyee abbaa. Kulkeen nan dubbatin. Ayyee. Qulqulluun fekka fakkaa jaarsima. Amma wanni jira. Ayyee. Intala isa ji waliin hin jiran. Ayyee. Harm sibir jirti jedhan. Waan kanaaf gadhumne. Qulqulluun barbaanna. Ayyee. Mucaa kanatti intali isaa barbaad dhufe. Najaanni barbaadde gaaruun barbaasu achuma man kenninaan gaaruun inni barbaadu. Fuula intalii jirti barbaadan malee bakki isiin hin jirre kan barbaanni si yaab. Ayyee. Tanaaf dhumne hoom. Akkana. Barbaadda maan jecha qabaa qaatan naannoo dhuftan. Mucaa isirra dhageenyaniiti. Ayyee. Mee gurbaa waan jetti jedhe.
maarree wannan isin dubbiseefi ayyee intaltiyyaan akkana mana wal dhabne waanuma ijoollee iskuulaa daftara uffata kanneen irraa wal dhabne jennaan akkana gabilbiltee jaarsa kana gayyaamte gad dhufee ayyee gaafas akkuma nama nu araarsuu dubbatee naanillee akkan ta'e jedhee ayyee isiillee yaamee gorsee na yaamee na gorsee intaltanatu sin araarsa akkasiiniti dubbiin akka kennadhaa jedhee hayyee jedhee an dubbii itti kennadhe ati deemnaan jedhee jaarsa kana roogga eeg meesira dhageenya si deebina eeg ayyee Lafaata akkana ta'u wayyu. gaddeebee isii yaamee waan inni isin jedhen beeku ayyee waan takkallee hin dhageenye waan biraa gorse akkanaan dubbate isii achittiinka waa gorsee intala fudhatee narraa bahe ayyee gaafa intala fudhatee narraa bahe ani gannatti hin deebine jaarsi kun ayyee intala eegiji kana sadii taksitti hin deebin takkanatti hin deebine Jisaadii guyyaa lama. Ar bada mani kita kanatti dhoowwin arna ta'u. ji'a sadii gaafa deemuuni natu gadi hin deeba jedhe ayyee gorsee gadi hin deeba jedhe ayyee hin eege torbaan illee dhufuu dide ji'a illee dhufuu dide ji'a lama illee dhufuu dide ji'a lama ji'a sadii seenuuf miinshoo irra dhufee balbala dhadha'ee gaafadhe yoo an akkana balbala dhadha'u intallummaan tiya fiiddee gannat dhufte gannat dhuftee yennaaniini jaarsi yoo jedhee gaafannaani akaakuu waan jedhe akaakuun mana hin jiru jedhiini na jedhe naan jette intala siin jedha ayyee akaakuu waan jedhe akaakuun mana hin jiru jedhiini naan jedhe hojjaasa inni mana jira manum jiraami ees dhaqa mana ani ayyee hin argine garuu akkas jedhe naan jette ayyee Mani kee keessatti fulaan jiru beekatan. intal maal jettaa jennaanini rifatte isin hin leemtu rifatte waan naan jette akaakuun mana hin jiru naan jette deebitee Allah intalli kun akkam afaan lam dubbatte jaarsummaan mana jiraami isuma akkanatti dubbatee jennaan harkaa baatee mi dubbiin tun jedhee waan naa gootu akkisiin jedhe jaarollee gabbaafadhee deema na eegsiin jedhee jaarollee fudhadhee natu dhufa jedhee biraa deeme akkasii nam fudhatee erga gadhu siyaasii gad hin deebine isin yaamadhee haa naa argitaniif intaltii naa haa galchitaniif gad dhufe akkana isinit dhufe ho'a sodda waan kan dhageeta amma jaarsi kun kan intalli tun fuula isaa ji sadi ta'etti ka nattu sit gorsa sit deebisee ittiin deebisin akkas qulqullintuu ajirti yar isarraa dhageennaani mee haa dhageennu sirrare hayya abbaalee hakke Adi kona tuqin lafaata akkana ta'u wallee harkaallee natti gaggamina. dubbiin si jirti dubbiin inni haasaytun Dubbiin jirti. dhugaadha dubbiin inni haasaytun Beektan lafaan na ta'u sila bisaan dhuguu fedhaalee warri ijoollee hojii tarree keessa hin jirre talaallee dhibuun fedhu. Dubbiin tuni hayya hin jirta isiin hagam. lam Duuba hayya gurbaan kun akka hin jiru. Gurbaan kun tasaa maa keessatti yaayuu yaaddeesse. In dhaana wamaatti lakkisu maan tolchan tasaa jadhibi. Abbaan naan quga. Sii galtee? Ado gaafatani gurbaan kun wam tokko hin jedhu. Wam tokko dubbii afaan baafatee akka amma qajeelfatee isaan argaa dubbat kan hin jirtu. Inta dhaanu fedha, na dhaanu fedha, maan ta'u fedha, akka wal nu tocha. Ana fuutuu irreen qabu, jilbii waa tanaan jiru, maalirraa darbeen ajjeesa. Biraa gabbaa'ee intala fuudhee intalaan dhufe. Sii galtee? Amma jisadi taa'ee jilam taa'ee ka jisadi obba'u jiru jilam obba'u jiru amma ta qabate akka waan agartee riba kaasanii kai intaltatte barbaadee dhaniini takkin masruun waan isiin kee jirin beeku. Simuun hin barbaadu fulaan quba dhin beeka takka naggati hin dhumu maan barbaadan mata maan dhufe harma kannatti maan wanni inni natti himu. Na lakka dubbiin hin jirtu harma kan. duuban kale tana isar sii kenne moo abbas sii kenne akkamitti Dhaqee anummaan achi gafuudha. Na fudhate. Ammiyaa fudhatte intala intala gaafa durii isin araarsa jedhee fuudhe malee yoon fudhate abbaa lima duubi